ዶክተር አብይ አህመድ ሚኒስቴር ሙሜ ሞቱማ ፌደራል ዲሞክራሲያዊ ኢትዮጵያ ከረጀምቶታ ሚኒስቴሮት አቦቲ ገዳ ቄሮፊ ቀረከኝ በጋ ጎዲና ባለት እጃው ለገር ባረደርበ ግሚሪ ገዲት ሚኒስት ሚኒስቴራ ከኛ ሚኒስት ሚኒስቴራ ድራኒ ቶኒ ብሌር ፍዳኒ ዱፋኒ ጃሮሊን ባሌ አቦቲን ገዳ ባሌ ጋፊ ጎዲና ባሌ ባሃ ጋፊ ዲ ሰኒፊ አካዴሚው ካለቲከ ነኒ ቡልቺስ ካቢኔ ሞቱማ ናኖ ሮሚያ ካለቲሰነ ወጂቲ ኩዳን ጎዲኒ ባሌ ባሃ ካውንዳው ጎቹ ኬኛፍ ገመቹ ኦላነቱን ትደጋ ጎዲኒ ባሌ ባሃ ጎቶ ተይዱ ከነከ ጀነራል ሁሴን ቡኔ ካንከሳባን ገብሩ ማረት ሀጤ ፈተኒ ወረቀ አብሳቱረን ጋፍ ተኮዩ ዲናፍ ወረንጅል በፈምነ ካንከሳ ቢቅለን ሀረቀ አብሶን ሳኒ ገልመገሄ ኪኖ በከሳንት ደደበንት ምሶምኒ ዱፈድ አበቴጅር ጀልሲን አሲት ያራ ጫልጫልረት ያልቀምኩን ጅሩፍ ጅረኛ ኡመተ ጎዲና ካና ከሰቱ አና ራይቱ ፊ አና ግኒር ጅጅሩ ከሰት ሂኮላ አና ቀብ ሞቱማ ጅጅራ ማከኝ ወጋቶ ከሰት ከሰቱ ካለቲቡ ምች ሚኒስቴራ ከኛ ከነኒን ሰርካ ፌደራላት ጀልሲ ወን ጉርጉዶ ሐራ ጀልቀብሲስ ወልመል ካን ባለ ሊጣት ጀልቀብሲስ ነዱፍነ መደውላውት አከሱማስ ጀልሲ ወን ሄዱ ናኖ ሮሚያ ከሰት ሄክታራ ኩማ ዲባ ድግደማ ኦልቴ ኢጃር ሰረት ተርገም ኩን ጅሩፍ ጅረኛ ኡመተ ከኛ አሪቲ ዳንጅ ጅሩዳፍ ካየፈተመ ከንት ገለመን ሰቦኑማ ኖሮሙማ ቦይቸ ኡመተ ከኛ ቲሙዳኒሚት ማዳከ ለሰቲን ኡመተ ከኛ ቦቺ ሱዳኒሚት ዋንከ ለሰረ ዳበኒ ገዶ አከበው አሎ አከበው ካለሰ ከሳ ከጅራቱ ጎቹዳኒሚት ሰቦኑማ ኖሮሞ ረኮ ኡመተ ከኛ ረኮ ጅሩፍ ጅረኛ ኡመተ ከኛ ዲሞታይካን ካነከ ጀልሲ ዳንድሌ አስፋልቲ ፊከነምብሮ ጅሩፍ ጅረኛ መተከኛ ጅጅራን ጎቻራ ወቹን ሰቦኑማን ጎቻን መለ ሐሰዳኒሚት ሰቦኑማን ሐሳፊ ቦይቻ ሰቦኑማን ሐሳፍ ቦይቻ በርሳ ደርቤጅራ ቦቆናን ሱን ጹፋሜጅራ ቦቆናን ሐራን ሚሶም አሜሪካኔሱ ጅሩፍ ጅረኛ መተከኛ ጅጅሩድ ፓርቲን ከኛ ፓርቲን በዳድና ከነቀበቴ አስቤ ሐሳውዱንታን ያደይፈተን ካዮይፈተን ካራ ነጋቲን ካራ ጃለላቲን ካራ ተኩማቲን ካራ ዲፈማቲን ተስገቢዳን ሚሶም አቀበቴ በይ በዳድና ቀበቴ በይ ካናፍ በዳድኒ ሐሰዳ ስኒዱ ፈጅ ከንጀነ ዱንታን ኪኖት ከንጀነ ዱንታን ኪኖት ጀኔ ቀበተማዳን ጎቻን አገርሲሳ ከንዴምታ በዳድና ኡመተከኛ ምርከኔሱዳን ጅሩፍ ጅረኛ ኡመተከኛ የሮ ገባባ ከሰት ጅጅሩዳፍ ሞቱማና ኖሮሚያ ሞቱማን ፌደራላ ቅንዶሚናን ካሮሮ ጉርጉዳ ቆጴሴ ከለቲ መራን ሐልከኒ ጉያ ወጀተማጅር ዮቶ ኩማከኝ እግኔ ወልጨቀስኔ ወልደገሬ ወልጭና ዳበን ባዳድኒ ፋጎት ካላሎ ዱንታን ጉያ ጉያት ካንደን መኑታ ባዳድኒ ኩንሞ ሐልከኒ ጉያ ወጀቹዳን ተስገቢዳን ኢላፊላሜዳን ደደቡዳን
imofidi sudan kan milkau kofata kesatu kamolena dada sirnota walamani lafensani bade burkutae darate harra nutifarsani nubochi subarbad kana boti kenya tikapsani dalonara dige ballese isatti debine kapsoda jenne wandwe fi wandade abara waldigan dem bokonna sun cufame jira lamu karesa kanu garbon fate debie nufu tokumadan egere kenya jarudaf baradi ummata kenya mirkane sudaf nanno fi biye kenya etiopia cimsine jarudaf harka walqabanne biye nufakkatuf biye nuftat akabar banuti jarudaf tokumadan awojennu sinin jeda adu kana kesat sakana hunde wanu egdenif gudda gala toma ulfaqa lafa bale tu ballada kanaf turre kaba bade mun baye ballada bale baye ballada kebejentut mangudde tabale bergaggoromo abde gare an guyya guyyan bale halka sefmar keko keset wan ergu olmanko bultingo sefmar kes bale kes swante bale bakki senan oromot jelkab bale bakki qamsan oromo tani tasgbani dinon nisani akkata kemin digamo akkejran qotani falase mahara basani asijel qabani oromia etiopia blisom suf bitu andandani sofmar holka sofmar kejin kezegafojjen seedan kan yadechu yadechi suf beksi suf adunyan kunimali nemjennan holka sofmar jedama baki qabson keen eenyumman keen yetjerkawe nezenne himudaf holka sofmar keken kesetwer yargen malak alifa kojen newochurekeben bale kanarekete kottat ilala oromman hojira mullet oromman nisoma mullet oromman jawala mullet ada safu enyuma dakabun guddene wante arreben bennu jawala gari benna oromo wantane oftarechu mirandubechu ndendeñu hojjenni agarsisu berresine wanta dunya nirabaretu kalako ndendeña mirandubechu oromo mannum belsisu ndendeñu oromon kales kanu tufete kanu chapse kanu sane oromia ke sawanjiru hunde korke kan fudet ujollen ke sen kamsani chachamsani annor oromia ke sa aryani kan basen sana ujinda abachurra duoya kalese kanu kanes qanes nejirra kalese kanu chapse chapsine jirra kalese imbatan ingelten jeken kanu dangese harre begelu indende yegenyalet oromo wantanef ajjesin filenne oromo wantanef milekutu hinfilenne adan senanken wanta kesru hune yemwante jeretti muselpiste
Nukor kite, dachi akas beredakan, misol soso dendeng, kabelnya kini sante, biar fitin dijiwa cuf ya ligo fejin, lamafa hinda abbanu. Namoni tokotok, badadin maalif omame kanenyutek, badadin kanoromot, badadin badadin dina oromo ango kesa masara kesa arif kalakame. Badadin dinon kenyan wajin tani kanabot biya turat murteso akkan dandeenyeef uumame. Oromoon jaarmi amataasaa ijaarrate biyya gaggeessuu hin danda'u, biyya gaggeessuu hin qabu warri jedhan badhaadhina arrabsu. Oromoon garuu abbaa badhaadhina, abbaa sammuu ida'amoo haaraa waan ta'eef kan ofii hin cabsu, kan ofii hin dhiibu, kan ofii hin jibbu. Haa ta'u malee isaan gargaaramee baale misoomsa. Yaa ummata, osoo badhaadhinni keessan ta'uu baate muummichi ministeeraa waggaa 30 keessatti bakka kanatti argamee ummata isaa wajjin dhaabbachuu maal dadhabe? Baaleetu haaraa ta'e moo? Baaleetu haaraa ta'e moo? Bishaan kanatu haaraa ta'e moo? Holqa Soof Umartu haaraa ta'e moo? Dirree ishee kana Huseentu haaraa ta'e moo? Baaleen baaleeruma ture, nama ofii waan dhabeef dagatame. Amma immoo mucaan keessan isin qabatee kammoo kan qaanessu qaanessee biyyatti deebisee biyya bifa haaraan, jaalalaan, tokkummaan gara guddinaatti ceesisuuf hojjechaa waan jiruuf akkaataa kanaan ariifiidhaan dhufa osoo hin taane yeroo eebbaa keessa illee keessa oollee keessa bullee marqaa nyaannee du'aa keessa dhaggeeffannee aamiin jennee jaalalaan deemuun boruftaan ta'a. Namoonni masaraa keenya dhuftanii arguuf carraan qaban pirezidaantii keessan wajjin mari'adhaati, abbootii gadaa wajjin mari'adhaati. Kottaa laalaa, masaraan keenya baalee fakkaata? Baaleen masaraa keenya fakkaata? Baay'ee waa'ee masaraa keenya odeessuu kan hin barbaanneef Oromoon hojjetee agarsiisa. Odeessuun kun amala haaraa waan ta'eef, amala haaraa kan dhaloota ciceessuu waan hin barbaanneef hojjennee agarsiisuu barbaanne. Amma immoo yeroo hin qabnu oduun dhugaa, wal qooduun dhugaa, wal nyaachuun dhugaa akka baaleetti tokko taane gammoojjii kana jannata goone warra kanaaf qabsaa'e. Sila madda olaanootti dubbadheen jira. Baale jijjiiruun ardii irratti lafa irratti miti jannata keessatti gootota keessan gammachiisa waan ta'eef dachii kana ni jijjiirra. Dachii kana ni jijjiirra. Gammoojjiin keenya jannata ta'a. Qeerroon keenya abbaa hojii ta'a. Hiyyummaan seenaa ta'a. Tokkummaan keenya ni cima. Hirree olii taanee Itoophiyaan irraa miti Afrikaa gaggeessina. Kanaaf sammuu Waaqayyo nu kenne, sammuu Rabbi nu kenne itti gargaaramne hojii qabatamaan biyya jijjiirree ummata Oromoo boonsuuf kutannaa addaatiin halkanii guyyaa hojjechaa waan jirruuf du'aa keessaniin nun dagatina. Nuti warra Waaqayyoon jireenye garmalee of dhaadhee si miti. Rabbi ni amanna, ummatatu ni amanna, du'aatu ni amanna. Ummata keenya wajjin harkaaf harka wal qabannee biyya keenya ni jijjiirra. Bara darbe Gindii keessa qamadii ilaalleerra,
baradufumo hoji kanalalla hindufna walgafanna hinlona hincheena hincheesusna kanu daalu dendeu tokkoyunju isa harra akka kuruppe toligani fige uttibatu isa woyyane oggadi demu darbunya teyu nanne ari nejurra Oromoon amma dammaqutti amma ka'utti malee kaanaan quruppeen nu nyaattu nuti arbaa hin cabsina hin nyaanna hin dunna. Yaada qabna gurmaa'insa qabna walin dhufeenya addunyaa wajjin qabna ummanni keenya hojii nu beeka nullee ummata keenya beenna maanguddoo keenya beenna wal qabannee. Afrika guutuu jijjiiruuf barri kun bara keenya waan ta'eef bara kana rabbiin nu kenna waan ta'eef dabarsinee laannee lammaffaa garbummaa keessa galuu hin barbaannu inni immoo hin dhufu harka keessan keessa kan gale eeggadha kosadha cimsa hanqinni jiraannaan gorfadha kana achi isa gale baafannaan akka kaaba keessa ta'anii boo'insan boo'icha waan ta'uuf. Abooddee Oromoo fe'icha hin tolu waan ta'eef arganne qabanne isaaf guuttanne gara fuulduraa deemuu akka dandeenyuuf tokkummaan keenya haa eeggamu jaalalli isiniif haa baay'atu nagaan isiniif haa baay'atu badhaadhin isiniif haa ta'u wal qabannee jijjiirama haaraaf ceenii haa ceesisnu ulfaadhaa naa jiraadhaa jaalalaaf kabaja guddaan isinii qaba. Bariduuf baaleef Oromiyaaf Itoophiyaaf Afrikaaf bara badhaadhinaati boo'icha keessaa baanee irraa wal qabannee gara misoomaatti adeemna ulfaadha. Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeeraa mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa kabajamtoota ministeerota kabajamtoota jaarsolii biyyaa abbootii gadaa
hundaa'ol immoo jaalatamtoota ummata godina Baalee aanaa madda Wadaabuu aanaa Dalloo Mannaa baga nagaan asitti ol agarre baga rabbii nu gargaare. Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa federaalaa faana ta'uudhaan jijjiiramaa asitti piroojektoota gurguddoo jiruuf jireenya ummata keenyaa bu'uura irraa jijjiiran irratti xiyyeeffatee hojjechuutti jira. Hojiiwwan hojjetamaa jiran keessaa inni guddaa fi inni murteessaan piroojektiiwwan jallisiiti. Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa federaalaa faana Oromiyaa guututti piroojektoota adda addaa 200 lakkaa'aman walii galatti hektaara 1120 ol ta'an Oromiyaa guutuu irratti misoomsuu irratti argamu. Piroojektoonni kun oomishaaf oomishtummaa keenya guddisuudhaan jiruuf jireenya ummata keenyaa, jiruuf jireenya qonnaan bulaa, jiruuf jireenya horsiise bulaa keenyaa bu'uura irraa kan jijjiiran waggaatti marsaa lamaa marsaa sadi oomishuutti kan nu ceesisan hirkattummaa roobaa jalaa nu baasanii qabeenya qabnu, biyyee misoomaa qabnu, bishaan gurguddaa qabnutti gargaaramnee Oromiyaa misoomsuudhaaf, Oromiyaa badhaate ijaaruudhaaf yeroo mootummaan xiyyeeffannoo addaatiin hojjetaa jiru irratti argamu. Akkuma hundi keessan yaadattan ji'a jahan dura Dalloo Mannaatti piroojektii hektaara 3000 ta'u kan misoomsu jallisii mootummaa naannoo Oromiyaa jalqabsiisee jira. Guyyaa har'aas jallisii walumaa xiqqaan hektaara 400 misoomsu xumuramee har'a kabaja muummicha ministeeraatiin eebbifamee jira. Piroojektiin har'a immoo akka haaraatti jalqabsiisne dhagaa bu'uuraan itti ka'aa kan jirru dhagaa piroojektii ittiin jalqabsiisnu kan ka'ame piroojektichi qarshii biiliyoona 3 ta'uun lafa hektaara 11,000 ol kan misoomsu mootummaa federaalaatiin baasii guutuusaa uwwifamee hojiisaa kan jalqabamedha. Bara kana mootummaa federaalaa piroojektoota jallisii gurguddoo walmal Cancan kan Gudar dabalatee Adaabachoo piroojektoota gurguddoo jiruuf jireenya ummata keenyaa jijjiiran qarshii biiliyoona 15 olitti baasii kan barbaadu kabaja muummicha ministeeraa keenyaatiin murteeffamee hojiitti galamee jira. Kana qofa oduu hin taane yeroo darbe gaafa madda Wadaabuu dhufne daandii asfaaltii gobbaa nageellee deemu gaafatanii turtan. Gaaffii sana asii deebinee muummicha ministeeraa keenyatti dhiyeessinee muummichi ministeeraa keenya nu murteessanii qorannoo isaa xumuramuu irratti argamaa bara 2013 ijaarsi isaa ni jalqaba. Maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatii fi maqaa kootiin kabajamoo muummicha ministeeraa keenya guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun hin barbaadu. Carraawwan qabeenyaa godina Baalee keessatti argaman lafa bal'aa qabnu, bishaan diriiraa qabnu, ummata hojjetee hin quufne, dargaggeessa cimaa ummata goota qabnu kanatti gargaaramnee jiruuf jireenya ummata keenyaa xiyyeeffannoo addaatiin jijjiiruudhaaf mootummaan jallisii fi bu'uuraalee misoomaa kan akka asfaaltii irratti xiyyeeffatee hojjetaa argama. Godina Baalee asiin Gujii fi karaa Booranaatiin Sumaaleetti, Keeniyaatti yoo walitti hiine, karaa bahaatiin Harargee keessa kunnee yoo Jibuutitti hiine qabeenya asitti oomishamu, oomishti asitti gaarreen Baalee jalatti gammoojjiiwwan Baalee keessatti oomishamu kana gabaa addunyaatiif yoo dhiyeessine yeroo gabaabaa keessatti jiruuf jireenya ummata keenyaa jijjiiruu dandeenya. Badhaadhina yeroo jennu dhaabannoo miti. Badhaadhina yeroo jennu
kan duba mada duba wa amne mada duba tin ummata kenya bochisa jirachi sumit badalina yero jennu abenya umama qamnu rakko ummata kenya ti ale bale juruf jirenya ummata kenya jijiru dafi isafimmo daggesumma ogesa kenya tin jijirama kana keset karore ifate mulleta ifate tarsimowa ifate qabatame juruf jirenya ummata kenya jijiru daf qiyefanno addatin ojetamaje amma gotonni kenya kana ke jeneral waqo gutu gotonni baale kan qabsaanif sirnisun cabe due burkutaye badejira wan baderet wan digame biyote erret inadennu inni biyote badejira lamu ummata kenya tindeviu amma ambode ummata kenya kan qabsof sisnufi kan qabsofnu rakko ummata kenya hi kurrat sirna badee fi sirna walani waamne ummata kenya bochisu gara amesu madaka le sattimo duntan madaka le sabre de barre sirna walani sana awale sarret misoma kenya jiruf jirenya ummata kenya jijiru daf qiyefanno addatin kallatti marar harka wal qabane jechu dandewtu rajrat kabajaltot ummata bale dargan ko bare erro karre bale ijab ijab wala rabulan dawge nyam gammachu sadagan isni zum barbar bale lappe kamnu isnu betu bale injallanna senange adange enyumange buorige azirrawango bale kesa madola abu gavadu general wakogutu colonel alihi yarechu duwa sontan yada sani kayo sani fedi sani galman gau lafakab sot jalkabne sena ojjen harum su asit wal gau kenyaf gammachu tragam lappe guturra isrif zum barbar bale mizom sun lafarat duwa sondan jannata kesset gammachu gudawma abodin gay har jannata jiran kana ke general waqo gudu misoma argani gammojin bale jidrame gafargen acci golfu acci gammadu isan gammachi sun alota kanarra kan eggamwandef charra kan argenne hoji kan jarka wuden dawkeñaf gammachu gudda tratnagama bagagammadden bagawalin gamban jechum barbar darga konanno gena wanto ko akobatten ganim barbar jarra kuda jaffa durat hormon altok allam alsadi isa ol dinar gudame abe bitinnae nanno karat gele ture mangudon hayon bekton romo jarra kuda jaffa bakka kanat taani mariyatani mali bitinno mali dinno mudande akkata gamin injifanno ke haram sudande injerani qoranna gudda tarsimo hara imala hara basani injifanno sena ke set adunyan dagachu indende galme sudan jarra furif am abango ababiya abamulata abaj jiramatani turunzani sena siritni adata sanabod oromon ballate oromon bayete oromon guddate gafadem din gidugala
tokkummaa keenya dhiigaa jaarraa tokko guutuuf qabsoon keessa ba'an rakkoon keessa dabarre dhaloonni kun hin dagatu. Keessaayyuu waggaa 60 duratti jeneraal Waaqoo Guutuu gootota Oromoo kan biroo waliin naannoo kanatti qabsaa'uudhaan ergaa guddaa har'aaf nu gargaaruu danda'e kaa'ee ture. Garbummaa hidda irraa buqqifannaa dadhabnaan ilmatti guddifannaa'e. Garbummaan Oromoo irraa hundee irraa hidda irraa buqqa'ee jira. Oromoon bilisoomee jira. Kana booda garbummaan gara uummata keenyaatti deebi'ee dhufuu hin danda'u. Akka Waaqoo Guutuu jedhetti amma immoo misoomaan jallisiin ijoolleetti guddifanna. Kana booddee rakkoo, kana booddee qabsoo aarsaa gaafatu hin barbaannu. Tokkummaa keenya eeggannee biyya keenya misoomsinee hiyyummaa keessa ba'uudhaan kan hiyyoome gargaaruuf sammuu qarame kana itti gargaaramuu alatti waraana, jibba, waldhiibuu Oromoon hin labsu. Oromoon seenaan, aadaan, duudhaan keenya kan nu barsiisu jaalala, tokkummaa, kennuu, hammachuu, gorsuu, taa'anii tasgabbaa'anii mari'achuu, karaa agarsiisuu. Kun aadaa eenyummaa Oromoo ibsu waan ta'eef, maddi walaabuu bu'uura yaada kanaa waan ta'eef, falaasama haaraa Oromoon biyya kanatti gaggeessu, falaasama haaraa Afrikaan guutuu irraa barachuu rakkachaa jiru ida'amuu jennee baasuun keenya ni beekama. Ida'amuu jechuun namaaf Rabbi araaramuu jechuudha. Ida'amuu jechuun abbaa manaaf haadha warraan araaramuu jechuudha. Ida'amuu jechuun ollaan ollaa waliin araaramuuf tokko ta'uu jechuudha. Ida'amuu jechuun bokkaan roobu akka hin banne jallisiidhaan gargaaramanii misoomuu, naannoo jijjiiruu, ittiin jijjiiramuu jechuudha. Ida'amuu jechuun badhaadhina jechuudha. Ida'amuu jechuun guddina jechuudha. Oromoon seenaa keessatti falaasama haaraa, falaasama garaagaraa, mootummaa garaagaraa hin qabu. Falaasamni isaa tokko, mootummaan isaas tokko. Falaasamni Oromoo ida'amuudha. Oromoon tokkoomee, tasgabbaa'ee, seennaadhaan dubbii xiinxalee of jijjiiruuf biyya jijjiiruu humna qaba, ga'ee qaba. Kan addunyaan guutuu ragaa ba'aa waan jiruuf dargaggoon bara kana tokkummaa keessan eeggadhaa, jaalala keessan baay'isaa, waaqallee sodaadhaa, aardii keessan eeggadhaa. Walin jibbinaa, walirratti hin ka'inaa, wal gargaaraa, irree walii ta'a, wal jaaladhaa. Waliin taane biyya misoomsina, waliin taane biyya jijjiirra. Abbootii keenya ni kabajna, seenaa keenya ni kabajna. Dhalootaaf waan bareedu, waan gaarii ni hojjenna. Misoomni kun har'a jalqabee eebbasaaf nan dhufaa. Waliin eebbisna. Baga gammaddan, baga kanaan isin ga'e. Jijjiiramte silaa Oromiyaa jijjiiramte. Kunoo waggaan guunne fuula keenya qomatti deebisne. Gujii, Baalee, Boorana, Shawaa guutuu, Oromiyaa guutuu, Itoophiyaa guutuu, Afrikaa. Ida'amuun seenaa ni kabaja. Ida'amuun ummata ofii ni jaallata. Ida'amuun ummata ofii jijjiiruuf halkanii guyyaa hojjeta. Ida'amuun du'aa keessan, kadhannaa keessan barbaada. Waliin dhaabbadha, waliin taane biyya jijjiirra. Ulfaadhaa galatooma. Baay'een isin jaallatu. Naa jiraadhaa. Yeah.
ganas yada dis migalani yada se ummat jalala ummat amat ammat ummat jadi usama kabtonsa isini fipsudan akata ada fiduga kenyati yenne edis sudan mas isata balata isama tonkan fay yetna federala yetna ismetumanalo ormia bizyaba dagabu rakesmeta kanatya inseremine chotya rakaradiya hamet akesmes kebegeno tara prezidenti bizin semetumanalo ormitanna adatun kontinam kesuma kebegya kangalatan akesmes sinaduba adafiye minmata ormia kanchala bizisi bizya dagadan dagasinde dagadan kenta akesmes aynete gara gara rafiyantani asitta argonta annas akatma adana